Yaa Rabbi yaa Allahu yaa kannuu kanna diinii. Akkam jirtan daawwattoota keenya kabajamoo? Har'aan tanaas keessummaa addaa tokko qabadhee isiniif dhiyaadheetiin jira. Hanga xumura qophii teenyaatti naa wajjin turaan afeerraati kan daawwachaa jirtan Abdii Rabbii Show. Yeroo takka takka akkuma dubbachuun bu'aa qabu callisuunis bu'aa ni qaba. Bu'aa callisuun qabuu fi yeroo akkam akka callisuu qabu, callisuun hoo bu'aa akkamii akka qabu keessummaa keenya kanaa wajjin ilaalla. Hanga xumura qophii kiyyaatti naa wajjin turaan afeerraa tiyya. Hayyee obboleessa kiyya Kadiir, keessummaa kiyya taatee Abdii Rabbii Show irratti argamuu keetiif hedduu galatoomi siin jedha. Atillee galatoomi, keessummaa gootee gara gaa istiidiyoo teetti na afeeruu keetiif guddaa galatoomi siin jedha. Hayyee gaa mee arraan tana wanni ilaallu irra guddaa namni keenya ammaan tana dubbachuutti amana, callisuu wanni jedhama tuni bu'aa ni qabdii hin sa'u. Har'a callisuun tuni bu'aa akkamii qabdee, yeroo akkam callisuun bu'aa akkamii akka qabdu wajjin kalaalu ta'a. Mee callisuun siif maali? Namni callisu maal si fakkaata? Callisuu kan akkamitti ibsita mee ati? Callisuun tun waa hedduu of keessaa qabdi. Keessattuu yeroo si gorsan, yeroo waa si barsiisan callisuun adaba qabaachuu kan keetii ibsa. Akkasuma gaa namni waaniin beeku qofa hin dubbadhu, waan dubbatamus beekuun qabaa jettee callisuun kee bilchina yookaan cimina qabaachuu kee si garsiisa warri jaanis ni jira. Akkasuma sirri namoota keessattuu ammaas nama si miidhe kan miidhuu dandeessu jechuudha. Ati immoo irraa if qabdee callisuun kan kee maal ibsa? Gamnummaa kan ta'e, ati gamna ta'uudha nama sana irratti kan ibsu jechuudha. Akkasuma gaa bakka callisuun dubbachuu caalaa bu'aa qabduutu jira. Bakka callisuun dubbachuu caalaa bu'aa qabdu sanitti callisuun kee cimina sammuu kee ibsa. Akkasuma yeroo aarte, keessattuu namni kun hoggaa aare waa hedduu balleessa. Hoggaa aare karaa hedduu ta'a, miiraa fi waan keessa galu hin beeku jechuudha. Hoggaa aaran yookaan hogga dallalan callisuunis akkasumatti illee gootummaa ta'uudha ibsa. Akkasumatti ammallee yeroo gaddite, namni hogguu gadde yoo callise gadda isaa san gartee gaddaan gadda heddummeessee badii balleessuu isee callisee yoo inni fi kataa'u ta'e namni san obsa qaba, nama obsa qabu jennaan obsa qabaachuu kee agarsiisaa jedhan. Sirri akkuma asitti ammallee nama sitti hinaafu tokko jalaa gama laaltee callisuun kan keetii ammallee injifachuu nama san akka mo'attee argamuutti kan gaa ibsamus jira. Ammallee akkasumatti namni tokko hogguu fi dorgommii takka seenee dorgommii san injifate, wooma fedhe yoo ta'u hogguu injifate, injifannoo boodaan ani akkasii injifadhe jee uutaalee rabshaa kaayuu dhiisee, injifannoo san booda dhaaduu fi gartee uutaaluu dhiisee, injifannoo san boodaan callisee gisee taa'e namni san ifitti amantummaa qabaachuu ibsaa jedha. Kanaafuu callisuun waa baay'ee qaba. Maaliif jennaan jiraa salphisuu jalaa callisuu jette kan manguddoon hoogganummaa jechuudha. Kanaaf akkasii wanni gaa callisuun taate bu'aan isii lakkaawanii waan fixan natti hin fakkaatu. Kanaafuu har'aaf gaa callisuun hagana osoo jennee bira tarkaanfanne natti tola jedhee yaada. Hayyagaa daawwattoota keenya kabajamoo, akkuma dubbachuun bu'aa qabu callisuunis bu'aa ni qaba. Nama yeroo hedduu callisee figgaabbu hin agarre, nama dubbatee dubbiidhaan waa balleessee figgaabbu malee. Akkuma dubbiis barruutti callisuudhaas haa barruun isin jaha. Qophiin har'aan kana qabannee isin dhiyaanne callisuun maal akka fakkaattu fi bu'aa callisuudhaa kana fakkaata. Guyyaa biraa qophii babbareedduu biraatiin hanga walitti deebinutti nagayaan turaan isin jaha, galatoomaa. Allahu yaa kannuu kanna diinii.